Dr. Saggaayee Araarsaa qabadhee isin dhiyaateen jira. Dr. Saggaayee kabajamii ulfaadhu baga nagaan dhuftan siin jedha. Baga nagaan warruma har'a qawwee hidhatee bosona jiruyyuu yeroo namoonni gabbaanii waan akkasii dubbatan ni dhageenya. Qawweedhuma qabatee jiraachuunsaa didda agarsiisuunsaa siyaasa keenyaaf warri karaa nagaatiin jettu kunuu kanarraa hundoofti waan baay'ee irraa argatti. Waraanni kun waan jiruuf dhageettii argatu bara. Waraana kanaan ala qabsoon hin jiru jedhee amanaa. Kanaaf akka seera addunyaatti Oromiyaa yoo walaboomte dippiloomaasiin addunyaa nu fudhachuu hin danda'u. Kanaaf ati kaayyoo kee qulqulleeffattee kanaafin deema jettee achi keessa. Gaafa mariidhaafis deemtu yoo isaan san hin fudhanne atis immoo dadhabina takka tokko agartee yoo isaan wajjin komproomaayisii filatte. Qabsoo bilisummaa Oromoo hidhannoodhaan jiru irraa fagaatanii dhaabbatan arguu jira. Itti siqanii hojjechuutti hin jiru. Rakkoon kun maalinni walabummaadhaaf qopheessuu irratti atiinkitti bobba'uu qabna. Hayyoonni keenyas kana godhuu qabu. Hayyoonni maaliif irraa fagaatu? Nama simatuun barbaadu. Akka bakka buufamu godhamu. Kuni loojikiin kuni logic of dispossession saamicha and displacement. Buqqa'insa buqqisanii bakka isaanii irratti saba biraa dhaabu jechuudha.